Hai, nalaala akkas. Warri Yaman warra Yaman yoo si ilaale si bareeche booda si dhufaa asuma fiigee nalaala ta'e. Alaalani ka. Leesh laala. Asuma safani. Ah, ana alaalani. Ati ree ati amman dinne. Yoo fiigee si dhufte. Akka ajaa'ibaa kanaan bane makiinaalee adda addaatiin kunooti. Maasha Allah, mabruuk naan jaa koomentii jalatti. Hangana fixuu hin dandeessu? Baay'ee ofirratti. Kaameraa duratti akkana hin jedhin. Ani urgoo dhibbaan siin jedha. Waan ati na goote na dhabee waan ani si godhe qofa hordoftoota itti taate ta'e badii fi na dho'isaa basaa. Inni amma isaan badii yaa. Lallaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya kan nu daawwattan hundi keessanuu bakka jirtanitti salaamtaan teenya to'annoo irraa isin bira haa geessu isiniin jenna, hundi keessanuu xiqqaa guddaa keessan. Akkasii arraan tana guyyaa haariyaa viidiyoo haariyaan isinii deebinee jirra. Viidiyoon arraa kun akkamii yoo jettanii nu gaafattan, akkuma agartan arraan tana bakkaan an jiru na gaafachuun ooltan, eessa taa'u jirta jettee yoo nu gaafattan, laala ichi garagalcheetti isin garsiisa. Akka ajaa'ibaa kanaan bane akkam ilaalaa argamne, mabruuk naan ja'a. Mabruuk naan ja'a akka kanaan bane namatti. Dhaabbaadha bakka asiirratti dhugan. Bakka asiirratti dhugan, sharaabatti dhugan. Akkuma agartan makiinaalee adda addaatiin kunooti. Maasha Allah, mabruuk naan ja'a koomentii jalatti. Mabruuk naan ja'a warra magaalaa sanaa keessa jirtan. Dhuftanii asii dhuguu ni dandeessan. Asiira bilaasha dhuydan, riyaal takkan kafaltan, maallaqa osoo riyaal takkan kafalin dhuydan. Hin amaninaa, hin amaninaa. Isinii shawwatu jira. Bakka ittiin xiyyaa miti, namaan itti eegu jira. Eenyu itti eegu jira yoo jettan, kaameraan asi eegu jira. Kaameraan dheengadda narraa aarte, akkuma agartan viidiyoo kana duraati immoo yaamee hoottuu hadiiqaan jedheeni hididde hin dhufne. Warreen viidiyoo kana duraan arkin deebitanii ilaaluu ni dandeessan. Hadiiqaa hadiiqatti nyaamee didde, maxaamatti nyaamee didde, akkasitti manatti itti dhaqeetiin araarsee, akkasitti arraan tana bakka tana yaame hin dhufanaan jette. Ammoo yoo akka dheengaddaa na gootes quban qabu, ammoo itti bilbileetiin jira, nin dhufanaan jette, eeguttiin jira. Nu faana tura, afeeraa keenya isinin ja'a. Ammoo bakka Allah haaree amma banamte, namni hin jiru. Asin taa'ee isin haasofsiisu jira. Bakkattiin asiin ammoo gubbaa bakka darajaa kun bakka faamiliiti. Haatii fi jaartiin ta'e yookiin jaalallee haatii fi haadha mana keetii yookiin haadha ta'e yoo as fiduu feete yookiin obboleettii ta'e yoo fiduu feete ani gubbaa horta. Bakkaan amma taa'u jiru kun ammoo warra shabaabaa, warra ijoollee aadii kophaa isaanii shishee ja'anii seenan, akka dhalaan faan akka dhiirtii dhalaan lallaalte isaanii waa nyaatu jiru lallaalle, dhalaa kophaa gubbaa godhanii fi akkasiin isiniin ja'a. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya, nu faana turan, afeeraa keenya hanga dhuma viidiyoo kanaatti like godhaa. Inshaa Allah viidiyoo haariyaa viidiyoo adda addaatiin isinii deebi'uu teenya hanga abdatu irra kana dhiifama naa godhaa. Yaada keessan koomentii jalatti barreessaa. Inshaa Allah hanga kaameraan dhuftu walumaan eeguu teenya, nu faana turan isiniin ja'a. Akkuma agartan hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, kaameraa laree fuutiin eegu jira, dhufaan jirtu. Akka dheengaddaa na godhuu deemtiin isaa hin beekne, niin shakkee'u. Akka dheengaddaa yoo na goote amma tana dhugaaniin irraa aara, manatti illee ittiin dhaqu, jalumaa hin callisa. Akka dheengaddaa yoo na goote. Nu faana tura, waan isiin arra na godhuu teessu niin laala. Waa xiqqisho eeynee yoo dhufuu baatte ichiiniin ifirraa gala. Yoo dhufte ammoo dhufte, yoo dhufuu baatte waa xiqqisho amma itti bilbileetiin dhaamse, akkasitti eega. Nu faana tura. Akkuma agartan hordoftoota fi hojjettoota keenya, sa'aa takka hunda eegaatiin ture. Amma qaanjisuu deemta. Tona. Tadheengadda akkana na goota. Hadiiqaa hunda gabbahee eegee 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 har'as bilbilee fi hin shakkee bara. Shakkeetiin shaaraa kan hunda gabbahee wayi baadhe. Qaata baruuchisaa bituu? Akkuma agartan fanoo dhuftee jirti. Boota hedduu bareedduu turullee boota bareedduu dhuftee maashaallah. Ka dheengaddaatu irra bareeda silaa dhufte dheengadda gosi bilbilee hafte san gumanatti siin irra. Akkaan gaabbuuf deemtama beekama diidee dho'isuudha. Ayha dhugaan hafte hordoftootni ragaa sitti ba'anii bara. Shaaratti eegee eegee hadiiqaa dhaqee hunda maxaama dhaqee si eegee si dhabe. Maaliif akkas goota? Dhiifama yalla. Eh? Dhiifama. Hanganumatti khalaas dhiifama. Eegaa. Hangas hunda gootee moo? Silaa har'a atiin afeeruu qaba. Dhiifama ol maaltu? An deebi'ee ammas guyyaa biraa si afeera. An khalaas amma na seeffeere. Eh? Guyyaa biraatti seeffeere na affeere kaawwan dhiisi. Irraanfachaa jirtu. Nagaa jechuun beeku namoota. Boota maashaallah tabarakallah akkana. Akkuma agartan hordoftoota kabajamtoota kan jiru bootaan akkanaa fakkaatti. Lama namoota isaa. Namni hin jiru. Amma nama bira jirtu intala biraatis keessa jira jee bartuu hunduu ka'e bara. Miraayaa as jira. Miraayaatu as jira. Iddoo garatti jiru. Viidiyoo kana duratti hordoftoota ni shawwade. Bakka ittiin tun jeen anaa bane. Warreen dhufuu feetan kottan jeen bilaashitti dhugaa. Bilaashii dhugee. Bilaashitti dhugaa hin jeen. Ulee kuufa. Silaa bilaashitti fidee as hin jiraanne. Eeyyuu. Dhuganii kaabbitaa jaanii. Qabdi taate abdi taate naaf feere jedhee. Aywa. Yaa. Aywa. Manarraa si yaamuu malee maal tole. Yaamus gaafatan. Akkasii hordoftoota. Bakka ittiin tun hedduu. Haaree amma banamte namni tokko hin beeku nuti dura taa'eensa. Namni takka as ol bahellee hin jiru. Kophaa teenyee as jira. Gubbaa gabaachuu isaatti dhufuu qaba. Laakiin an takka ol seenee keessa isaatti ni fakkaatu. Agarree alarraa walummaa argisiisee karaa deemu. Maasha Allah. An eeggaddu ugguu as dabruun arke haaree. Aywa. Manuma keenya biraa laakiin hin agarre wallah. Abadaa hin agarre. Hedduu bareeda maashaallah tabaarakallah. Laakiin zabuuna gaa maal jenna haaree amma. Haaree amma banameemi beeksisa silaa amma social media irratti beeksisa godhe. Nuti warri yaman hojjetan keessanii boonatu. Aywa warri yaman hedduu silaa jiraatanii wallah. Ni fadhan isaan amma yoo itti kijibinee yeroo hedduu takka takka. Ogguu bakka waan inni seenne fa'a maxaamaa fi waan inni kana seenne itti waraabne. Beeksisa isinii goona jennaan akka nama warri yaman as dhufuuf. Warri Garuu Yaman warri Yaman nu hordofu nuti hedduu. Warri Yaman yoo nu hordofillee yaali yuutuubiin maallaqa hin dalagu waan ta'eef nu hordofini haa ta'an. Laa nu hordofaa nu hordofaa. Haa hordofani. Haa hordofani. Na sadhaa na sadhaa. Eh? Na sadhaa na sadii bara. Faayidaa qabdu warri Yaman. Doolaara yaani 3.3 qofa. Yani dola yani kuma yoo silaa warri Yaman. Warri Yaman keessa jiru. Saantii Doolaara takkaa hin baasu bara. Saantii 20 doolaara takka ta'u 10,000 irratti malee doolaara takka hundi isaanii kumarra. Warri Oomaan jiru as jiru kara kana amma Yamanii fi Oomaan kara kana irra iddoon Itoophiyaa wayyaayu Itoophiyaan bareedaadha. Biyya hedduu wanti. Akkasii Doolaara takka isin naariidha warri Yaman nu hordofin amma. Kaamilaan nu laalaa jette. Isin ammoo na laalaa yoo kaamilaa laalu. Hayi khalas maa. Ati hin jenne amma hin laannaa. Hayi na laalaa akkasa. Warri Yaman warra Yaman yoo si laalee si bareechee booda si dhufa asuma fiigeeti. Na laalaatte. Haa laalani kaa. Leesh laala. As hordofani. Haa ana laalani. Ati ree ati amma hin dinne. Yoo fiigdee si dhufte. La, Biyya biraa jiru si yaalaa. Ati amma diddee jirtaa bara warri Yaman nu laalin jette wanti isin dira afaan qisha. Allah. Xiqqisha walitti isin dira warri Yaman kaamilaan laalina isin jette ammoo ahla wasahlan alaala. Chaanaal keessanii yeroo feetanitti seentanii kafeetan laaluu ni dandeessan. Amma battuudha godhuti. Wallah shanni battee eegaltee jirta. Akkasii hordoftootaa fi kabajamtoota keenya akkuma agartan konooti. Kaamilaas fideetiin jira. Lulaanii baay'ee Aara baatee dhugaa. Dhugaan aara baatee khalaas. Waltaane. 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 Khalaas. Yoo gara itti deebiin waltaane. Akkasii akkuma arguu jirtan konooti kaamilaan aara ba'ee jette. Dhugaa dubbachuudhaaf waan ati na goote nagarree isaanii waan ati na goote nagarree waan asi godhe qofa godha hordoftoota hin taate teetee badii fi na dho'isaa bataa. Itti himin amma isaan badiitii yaa. Laallaa. Waan fi Badiitii yoo beekuu feetan isin isaanuu fadhan beekuu. Tijjafee beekuu fedhan. Ta'e aadiidha. Tijjafee beekanii Ta'e haa beekani. Haa inni kaanis feetan. Laa ati badii guddoo balleessitee bara. Waan ati balleessite osoo hin beekin waan an balleesse Aminaan akkana balleessitee jettee badii xixiqqoo san guddistee mul'istee bara ati badii ta'e meeqan ta'u. Hin ta'u akkanni hin ta'u. Khalaas an dheengadda viidiyoo keessatti ugguu mana si dhufu badiitii ibsadhee mi'a. Hin ibsanne. Dhiifamaan je'een. Dhiifamaan je'een. Laa qololuma keessatti osoo addan babaasin dhiifamuma jee waan inni godhe anaaf beekanis. Wallah. Khalaas amma araaramtee mi? Amma raarama Amma maaliif siin akka kaasu jira na yaadachiista kaanuu irraa fadhee. Lukkuun waa ta'e ablee hin qabdu as ta'e akkasii. Akkasii hordoftootaa fi kabajamtoota keenya si filatta. Nama dhima qabu fa'aa haalaan ta'a haga feeta wajjira daddalan isin dhaga'u namni isin argu asii qofa dhaabata. Warra magaalaa sanaa keessa jirtan reefu jira bara. Bakka faamiliitu jira qaalimaa kee yookiin haadha mana keetii as filattee suutatti. Jaasoftanii waan fedhe haasawuu dandeessan namni hin dhagayu. Zahmaa miti maal godhu jirtan namni si dhagahu jiru hin jiru. Kaameeraanis hin jiru. Qaaluma isaa bichaa fidaa? Eh? Haadha isaa ta'a. Haadhallee obboleessillee saayiba isin qaqqaalee qabu fidamu saayiba rakshaa. Aywa warra isinitti fardi. Isin fardi Aywa warra saahiba keessan as dhuftanii. Dhugaa dubbachuuf namni keenya saayiba fardeessu arabni hedduu saayiba hojii fardeessanii akkasuma warri dubartiitis warri dhalaas warri dhiiraatis hedduu saahiba hedduu jabeessan hedduu fardeessanii namni keenya garuu qaadhimuu fardeessa malee waan akka saahibanii kana hedduu fardeessu. Illee maal akka taate Abdulaan kun saahiba sadii. Anuma eenyu dhiise? Ati saahiba kee dhiiftee namni? Eenyu? Maammed Dina. Mahammad moo? Eh. Mahammad Mashbuura kaa. Maammed mashkuura illee ta'u waan takka. Waluma garra kaa nuti guyyuu. Guyyuu wal bira jira. Reefuu wal bira jira. Bakka bareedduu kana nama sadii fiddee dhufu. Haara. Khalaas ganaa isa dhiiseetiin si dhiiseetiin isa fide. Maamadii badhama jiraattee qaama fiddee. Ganaa isa si dhiiseetiin isa fide. Guyyuu isa fide. Boodan aarin gaa. Mahammad Bichaa bakka adda addaa geessite naan jette. Laa ilaa Maamadii obboleessi biyyaati waan ta'eef. Waa gartaan hordoftoota keenya. Wanti fi wal fakkaatanii. Maaltu wal fakkaata? Kursii. Kursii kanaa fi kanaa wal fakkaata. Adda kana inni dhugate. Maasha Allah ajaa'ibaati. Maashaallah tabarakallah. Hangana fituu hin dandeessu? Baay'ee irratti kan Kaameraa duratti akkana hin jedhin. Ani urgoo dhibbaan siin jedha. Hordoftoota keenya kaameraa duratti akkana jetti. Dheengadda suusa hogguu nyaannu. Ani hangana hunda fituu hin dandeessu. Kaameraan dhaamnaan. Allah ruuza lafa bu'allee ruuza lafa bu'allee fuutee nyaatti. Ajaa'ibee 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 foon akkana gootiin hin jedhe. Amma hangana qalaasa hanguma kana Ani foon eenyuu fixa jettii bara eenyuu fixa. Hangumaan kaameraa dhaamsu laala booda ugguu kaameraa dhaamse. Dhugaa buna ni fedha, dhugaa dubbachuuf ni fedha, ani hedduun fedha buna kaapchiinoodha. Buna Yamanii, buna akka Itoophiyaa sana osoo hin ta'in kan biraa tuuri. Buna ni dhuga. Laakiin foon harkistii harkina isin jedhu. Buna Yamanii fi buna Itoophiyaa kamtu irra bareeda? Kan Itoophiyaati. Ka Itoophiyaati rakam tokkoffaati bara addunyaarra. Eh? Rakam tokkoffaa. Akka eewa sa. Akka addunyaatti Eh, taate. Itoophiyaati ammoo warri Yaman keenya jedhan. Ka Yaman jedhan. Laa kan Yamaniiti. Wallahi nama hedduun gaafadhe bunni Yamanii fi bunni Itoophiyaa bunni Yamaniitu tokkoffaadha. Ammoo oomishni Itoophiyaa oomishtu biyya meeqa reeti? Biyya meeqaatu talabata? Akkasiin isiniin jaa. Amma irraanfachiisuuf deemtaan lukkuun harki wanti foon harkisiisin ija walaa roos akkasi dhiisee wallaatti nama aarsa. Kaameraan dhaamsine ati. Dhaamsinu hoo. Aya kaameraa booda nuti deemu jiru waraabdee hin waraabne. Kaameraa dhaamsee akkasitti Wallahi eegalte. dhaamsee deemne waraabee deemne wallahi qooqa jira atuu nyaachuu diddee. Harka akkana ol godhattee ajaa'ibaan nyaatte. An keessatti hambiseetiin jira. Kaameraan fixxee jirti. La keessa dhoysee. Eenyu fixaa kan jettu reefu? Kiyya keessa dhoysee ofii quba uffisa. Mee hangam? Oo. Fituu ka'ee. Irraan hin finne ganaa isii. Akkasii hordoftootaa fi kabajattoota keenya. Bareedaadha hedduu laakiin oowwa miti. Biras oowwa miti. Hedduun hin taane. Hedduun oowwufne. Waan yeroo duraatiif taate nuti isin beeynu akkamitti tolchanii ganaa kanaan talabanna waan biraa talabanna. Bareedaadha laakiin laa maaliif sirriitti Silaa oowwisanii bareedaadha. Akkuma agartan hordoftootaa fi kabajattoota keenya viidiyoon keenya har'aa kana fakkaata. Hanga viidiyoo biraa walitti deemnu maal jettanii kaafama. Waan takka waan hin qabu. Khalaas. Eeyyuu. Viidiyoon siraa hin dhaamsanii jettan maas taate. Akkasii hordoftoota hordoftoota keenya, hanga viidiyoo biraa walitti deebinutti, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.